namni yoo maal godhe hojjetaa yoo fi qabaatee lubbuu miseensa isaatii fi lubbuu meeshaa miseensa baatu kana baasate malee yoo waraana sirrii hin qabne of harkaa silaa homtuu argan jiru daqiiqaa tokko dhaabbatee dhukaasuu hin danda'u. Harka isaa hin beekne achi buqqisee baduun kun silaa faayidaa hin qabu waan murteessu na dhibee abboon maal manni bal dirqama hojjedhaa iyyeedha inni ijoollee si tokko walitti dhufaatame biqilaattiin ol ba'aa jira maniyyuu gubbaa maal hojjedhaadha gubbaa masaa irratti waa hojjedhaadha waan hojjedhaadha maalan beeka waa hojjedhaadha lafa maalii beeka waa hojjedha hojii kaansiraa see ta'u nuun amma beektaa akkam taane summi daataa keessa hirtaati waayoon sitti hime daataa keessa hirtaati hin jiroon daataan qabu erga jaarmaa nutti laatanii yookaan ofii dhufanii sochoosu yoo hin ammoo murtii nama murtii dhabu argitee ajajuma namaa irratti yeroo hundayyuu waa irratti ejjetee waa hojjetu garanatti fiigennaan garasitti oomfinna ta'e gamanatti fiigennaan garasitti oomfinna ta'e garasitti fiigennaan garasitti oomfinna ta'e tokkoffaa jaarmaan warra harcaa deema lammaffaa ofii keenya of harcaasaa of dadhabsiisaa deemna lammaffaa immoo waraanni kun kopheen qabu uffata hin qabu kana keessatti dadhabaa deema harcaa deema egalee kanaaf iyyuu mooyi manu bira harcaate hin beekne taakiyaan ammaan ofii kootii amma sochoo yoo dirqama lafa akkasitti socho'uu naan jedhan amma danda'een socho'u nama meeqa dhukkubsata beektaa nama sadii maaliif hin dhukkubsatu baraa kana keessaas maaf hin dhukkubsatu namni lafa sanaa keen guyyaa tokkotti adaa bargaa dhage adaa bargaa immoo diinni sochii nutti goote nu duukaa deemte naan gadi hin deebi amma immoo jaarmaa kana walitti waame argite deemsee joorsise nama lamatu qofa amma kunoo laabboonaa fi buqqisiif qabsoo qofa kan namni taa'e fayyaan ishee dhukkubdee jijjiisaa jechuudha. Sadii taanee bakkee keessa taa'erra nama afur taanee bakkee keessa. Odeeffanii faan dhukkubsatanii kunnoo achitti iyyuu gata ergee dhaqaa ta'u yaalamaa jedhee. Kana jechuun namni garaa murtiin beeknes akkasuma diina abbaati yeroo hundayyuu waan namni nuun jedheni siinis akkas godhi siin jedha anaanis garanaan akkas godhi naan jedha. Akkas taanaanii maali wanticha jechuun kubbaayyaadhuma akkuma kaleessa kubbaadhuma wayita akkuma kaleessa akkas dhiitamu lakki hin danda'amu hin hojjennu.